Dubbadhu Finfinne. Dubbadhu Finfinnee maaliif nu calliftaa? Ati tan eenyuti sodaa maaliif ustaa? Dubbadhu har'aa yeroon ati dubbattu baaqaa fi callaa kan addaan nu baaftu. Sagalee ol fuudhii callisuun hin taatu. Gafarsaaf qabbannaa aqaaqiif gullallee kolfeef kotobee birbirsaa fi boolee warri habashootaa sirratti wal lolee dubbadhu yaa shaggar callisuun hin malle. Yaa lafa seenaa haadhotoo yaa tiruu diinni maalumaa fi sirratti wal jijjiiruu hanga yoom obsitaa maaf callifte garuu? Yaa lafa seenaa tammacaatuu lamaa handhuura Oromoo Booranaa Bareentumaa habashoonni maaliif lafa tantee saamaa? Dhiiroo dubbadhume yeroon tantee amma. Ani tan Oromootii ilmaan Oromiyaa jedhimee dubbadhu gootota kee qalee jaboo san yaadadhu. Lammiin teessii hamtii mee jolaa owwaadhu amma booda gahee mataa ol qabadhu. Warri kaabaa garayyuun si marsee addaan siqiti fee lammii tee facaasee jarri naasuun qabne barsitti roorisee garuu maaf calliftee akkamiin dandeessee? Garuu maa calliste akkamiin dandeessee? Nafxanyaan kaleessaa waan meeqa si gootee odaa yaa'aa gullallee siidatti geeddartee seeyxaana gurraacha lafa keerra goote eegaa gaafsanillee hacuucaaf calliftee arra hoo maal ta'uuf afaan kee qabatte? Isaantu si dhufee ati ittiin dheyne koottaa jettees bar waa hin waammanne si keessa quufanii warri galatan beey duuba maaf si miidhuu? Dubbadhu Finfinne. Duuba maa si miidhu? Dubbadhu Finfinne. Jaarraa tokkoon dura alagoonni hin turre jarri ergasumaas keessa wal guure addaan si mogolee bakka meeqa ciree maqaa kiristinnaan kan duraa jijjiire akka fedha isaanii fuudhuu waliif hire. Jarattiin of qollee waysitti hambisanii maqaa kee dhiisanii ofiin moggaasanii afaan kee dhoysanii dursan kan isaanii tan ofii mul'isuun aadaa ta'e fukaamsanii si dhabamsiisuudha jarri kan hidhani mormii mee falmadhu laaftutti ilaalanii dubbadhu Finfinne nu jalaan titini. Dubbadhu akkas jedhii sabni si dhagayaa antan Oromootii ilmaan Oromiyaa gabrummaan kaleessaa asirran naaf gayaa akkas jedhu kunoo mirga kee falmadhu si dhabamsiisuu fi Finfinnee dubbadhu. Si dhabamsiisuu fi Finfinnee dubbadhu.